Asuma deemaa dhufan isinitti Yaadii qabsoo kufa. Biqirraan tarkaanfatee kaafee fidee dhufa. Qabsoo walirraa cittu hamma bilisoomnutti yoomuu itti fufa. Qabsoo dhiira jalqabe hidda isii gadhaabee. Bittaa gabrummaa didee diina rasaasaan shidee. Duubatti deebii didee duubatti hin deebitu. Gootatu dhiibee fide. Diina dura dhaabatee biyya ofii falmatee. Mirga ofii mormatee. Morma diinarraa muree meeqatu itti hidhame. Meeqa itti dhaaname. Kurreentii dhawwaadame. Lubbuu itti wareegame. Ni yaadata seenaan. Warri cunqursaa didee cunqurfamuuf didee. Kabaltee kabalaaftee. Kabalaan dhadhamaaftee. Qawwee teenya tumtee abbootii teenya hartee harka duubatti laftee itti dhaabattee dhiittee iddite iddaa hiitee sadatuu geggeessitee of duratti deebiftee mana hidhaa geessitee dukkanatti seensiftee diriirsitee ciibsitee korreentii Sabni sirna isaa dhabee, inni amantiin isaa jalaa tuffatamee, kan falaasamni jireenyaa isaa harkaa dhaalamee, inni aartii fi afaan isaa jalaa ukkaamfamee, sabni daangaan isaa tuqamee diduu malee silaa filannoo maalii qabaamu? Murtii du'aa qaba ture. Fissahaa Birraasaa murtii du'aa qaba. Abbaa Magaal murtii du'aa qaba. Muudaa murtii du'aa qabu. Makka kormaan bokkisa kallayyoo baangoo dhalchoo seentii marmeen koo odeessu maaltu narraa bokkisa geeraar geerannaan jedhu geerarsa maal na gorsoo nayyuu garaan hin obsoo teenyuuttan bahee bada teessummaan koo qeerransa lammiin koo leenca kormaa teenya baasaan na mormaa saambaa tankotii malee saambaa dura maal qaba cikoon geerarii malee tangoo tantukii malee yoon geerare maal qaba teessa koo mudaa qaba teessa koo mudaa qaba. Nana nyaata garaa koo nana nyaata garaa koo sobeen jajjabeessa nana beera lammii koo nana beera lammii koo goota goota hedduusa kan duree lafa keessa kan duree lafa keessa marmi nyaati labeessa kan yeroo birra keessa kan yeroo birra keessa maal gaa'u gochuusa nana nyaata garaa koo nana nyaata garaa koo sobeen jajjabeessa nana beera lammii koo nana beera lammii koo goota goota hedduusa kan duree lafa keessa kan duree. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a dirree irratti isin beeytan kuni akkuma qoosatti hin ijaaramne. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a dirree irra jiru kuni gabrummaadhuma hadheeffatee warra abdii qofaan warra mul'ata silaa boru qabu san qofaanii harka raasee Oromiyaatti bobba'ee waraana hagan ga'u kan warra ijaare. Zooniileen saddeettan waraanni bilisummaa Oromoo har'a ittiin taliigamaa jiru kun hundumtuu gaafa dirree Oromiyaa dhufnu akkuma elemoo qilxuu faanii harka duwwaa dirree seenanii lolanii akkaataa itti qawwee dhukaasan nu barsiisan. Diina ajjeesuun akka danda'amu warra nu barsiisan, warra cichoomina nu barsiisan sana fakkeenya godhanneeti boru qawwees argachuu dandeenya, humnas jabeeffachuu dandeenya inneetuma gara dirree dhufne. Hoogganoonni keenya gaafas nu bobbaasanillee deemii Oromoon si barbaada yoo dandeessee jabaatte waraana ijaarii Oromoo gammachiisi yoo dadhabde immoo wareegamiitii nam seenaa ta'ii jedhanii harka duwwaa nu erge. Yaa ta'uutii galata waaqaatii fi galata uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa harka duwwaa dirree seeni suni har'aa moortaara hidhateera, diiqaa hidhateera, funyaan Finfinnee jalatti seenaa keessatti takkaa akka ta'e hin beekne marfama magaalaa Finfinnee, marfama magaalaa masaraa mootummaa jalatti qawwee dhukaasee qawwee dhukaasuu qofa osoo hin taane diina ajjeesee booji'uun injifannoo gurguddoo argamsiisuu jira. Biyyi waraana hin qabne yeroo hunda sodaatti du'aadha jechuudha. Gabrummaa jala jira. Yeroo hunda biyyi waraana hin qabne gabroomaadha jechuudha. Oromoon kana dura waraana dhabee miti. Waraana xiqqaa faca'u malee waraana immoo qaqqaba. Akkaataa jiraatu, akkaataa kunuunsa isaatii gabroonfata ofirraa ittisaa ture jechuudha seenaa keessatti barate. Har'a immoo sanarra darbee golee Oromiyaa, dachii Oromiyaa hunda irratti akkuma keessa eebbifamuutti jira jechuudha kallattii garaagaraa. Inni kun gaa aarsaa jaallanii fi uummata Oromoo taasiseen kana geenye jechuudha. Isaas keenya kana immoo fuulduratti butuuf ba'aa guddaatu nurra jira jechuudha. Ba'aa guddaatu nurraa eegama. Kanaaf waan silaa itti hojjettan ogummaa Waraanni Bilisummaa Oromoo si barsiiseera jechuudha. Ogummaa baratte sana qabatamaa isaa hojiitti hiikuu irbuunis jaallan isinlee isin gaafatti jechuudha. Isinirraa eega. Fakkeenya ta'u naamusaa sansaakaa waboo sirrii sana isa mooraatti baratte sanaanii socho'uutu sirraa eegama jechuudha. Akkasumas jaallan warra na dhaggeeffatu dhaamsadha. Haala kana keessatti humna kana leenjisuun dhugaa dubbachuu baay'ee ulfaata. Haa ta'u garuu dadhabbii jiraa kana osoo hin jennee humni kun leenji'ee akka bahu ta'eera. Moonaatti leenji'uu qofa osoo hin taane leenjii jabaan kan isin bor kennitaniitu caalaa jechuudha. Kan isinii isaan kanaaf kennitan leenjii inni jalqabaa fakkeenya ta'u. Fakkeenyummaan sun waan barruu dhaabaa waan barruu dhaabaatiin ala fakkeenya wal baatu hin jirtu jechuudha. Fakkeenya qofannee fakkeenya ta'uu fi nurraa eegama. Warri kun tiyoorii isaa barate malee hojiitti hiikuu beeku. Sicha isa hojiitti hiikaati. Warra hojiitti hiikee beeku sanatu immoo waan warra kana barsiisa jechuudha. Wanni isin barsiisan gaa wanni isin barsiisan akka itti lolee barsiisu naamusa Waraana Bilisummaa Oromoo sirriisa isii moonaatti barata. Isii bara Waraana Bilisummaa Oromoo irraa eegama. Humni amma leenji'ee gurmuu Waraana Bilisummaa Oromoo ta'e naamusa jabduu nurraa eeggataa jira akka Oromoo. Lolanii lolchiisu akka Oromootti sana nurraa eeggata. Barnooti waraanaan xumura. Haala guddaa Kanaaf walumaa gala humna kana loltanii lolchiisuu haa ta'u, naamusa sansaakaa haa ta'u, waan silaa dirqama keessan isaan immoo waan isin kennitaniif kan mooraa leenjiitti dabalata godhatanii hojii milkaa'inaa akka isaan hojjetan abdii guddaan qaba. Baga gammaddan, baga guyyaa eebba keessanii keessanii jechuudha. Tokkoon beekaka qophaa'ee eegaka galaa isii kenneef karaa kan koon beekaka lubbuu du'a hin oolle baadhee sin toorka halagaa boru galu abdadheen koorka mirga namaa tukka kiyya sin tuusisu ka sassaqa malee deemu ga'ee koon geessisu ka karra koon seensu ka walirra lallaqqa ajjeese sin du'a ka maqaan duule kaasa bakka oolas qotaan awwaalaa ka lafeen koo hin biqiltu dhiigni koo hin burqa ka ijoollee koon guddatti gumaan koo hin baaka bakka koo ubbara ka abbaa biyyaa ta'a ka qabsaayaa yoo du'ellee qabsoon kennan duutu ka qabsoo walirraa jettu hamma bilisoomnutti walumatti fufa ka qabsoo irratti jabaatan bilisummaan dhufa ka. Osoo harki koo beeku hamma dhaalamu eegu fitaa kilaashii kiyyaa jirmaara harrii wajjin rasaasa guutuu wajjin kottaa fitaan wajjin. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii jiijii kiyyaa teessuma na dhorganii nagaatti ni hiitiya. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii shoolee kiyyaa dhoorroon hojjaan dhufaatuuf nagaatti ijoollee tiyya. Yoo dubbiin ka itti fufu deemsi kan koo hidhamu dhaamsasitti dhaamadhaa dhaga'i dhaamsa kiyya. Jabeessi da'oo kiyya na tiisi maqaa kiyya gutuun fidalaa kiyya guddisi ijoollee tiyya. Garaan simboore inni na duraa yaaddeeni eenyu maqaa sidhaya anuu sirra naannaya fagaadhe biyyaan bayuu xiqqoo gaara ol baya. Aariin manaa na baasee aarii kan koo hin baya naa ta'a qaana gaya. Guyyaa dadhabeen deemne lukaan awwaara kaase kan dadhabeen rafne bineensa muka yaase.